Akkam jirtu barumsa keenya irraan immoo kan barannu akkamitti qubeewwan walitti fidnee dubbisuu dandeenya kan jedhu kan isin agarsiisu ta'a. Kanaaf namoonni qubee adda baastanii dubbisuuf kan baay'ee isin rakkisu way jiraate dubbisuuf ta'uu danda'a, barreessuu dubbisuu kan rakkattanii har'a sadarkaa tokko fooyyessu jechuudha. Kanaaf sirriitti viidiyoo kana amma dhumatti hordofaa. Afaan Oromoo keessatti qubeen dubbifamaa fi dubbachistuu akkamitti dubbifamuu danda'u kan jedhu ni ilaalla. Kanaan dura viidiyoowwan adda addaa dubbachistuu irraa jalqabee hojjechaan ture. Amma immoo dubbachistuuni qubeewwan dubbifamaa garaagaraa wajjin yeroo dhuftu akkamitti dubbisuu dandeenya? Sagalee dheeraa fi gabaabaa qabu. Dubbachistuun sagalee dheeraa fi gabaabaa qaba ni beekama. Kanaaf sagalee gabaabaa fi dheeraa akkamitti adda baasnee dubbisuu dandeenya? Akkasumas barreeffama keessatti akkamitti barreessuu akka dandeenyu kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Kanaaf amma dhumatti na hordofaa. Viidiyoo kanallee haaraaf taatanii subscribe gochuun maatii waan ta'a. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya karaa viidiyoo kana irra jira. Karaa imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu isiniin jedha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya ni deemna jechuudha. Kana akkuma argitanii asii qubeen dubbachistuu fi dubbifamaan jira. Qubeen dubbifamaa keenya baadha. Qubeen dubbachistuu keenya immoo oodha. Kanaaf asii o tokko baa bukkee o tokko jira. Asii immoo baa bukkee immoo o lama jira. Kanaaf oon tokko jiraannaan yookiin immoo dubbachistuu walumaa galatti dubbachistuu tokko jiraannaan sagaleen sun sagalee gabaabaa jenna. Dubbachistuu lama jiraannaan immoo sagalee dheeraa jenna. Kanaaf qubee sagalee gabaabaa fi dheeraa qubee dubbachistuu irratti hundaa waan ta'eef. Kanaaf asii baa fi o tokkodha, sagalee gabaabaa qaba. Inni kun immoo ni lama qabu immoo sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf asii maal jenna? Boo jenna. Asii boo jennee gabaabsinee dubbisna. Boo. Asii garuu boo jenna jechuudha. Kanaaf amma asii fakkeenyaadhaan yeroo ilaallu boo jenna. Asii caa. Boo caa. Walitti boca jenna. Asii garuu baan bukkee o lama jira. Baa bira o lama jira. Kanaaf asii daan jira. Booda jenna jechuudha. Booda. Asii immoo bo. Gabaabaa miti ree? Bo. Asii boo jenna. Kanaaf asii boruu jenna. Asii boo'uu sagalee dheeraadha jechuudha. Asii boo. Asii immoo na. Walitti bona jenna. Asii o lama dheerata. Booyyee jenna jechuudha. Booyyee jenna. Asii gara kanaan yeroo dhufnu immoo caadha. Caa biraa o lama jira. O tokko jira asiin. Kuni dogoggoranii o tokko fudhadhaa fakkeenyaatti ilaallasitti. Asii immoo coo yoo gabaabsine coo ta'a. Yeroo dheeressinu immoo coo ni ta'a jechuudha. Coo ni ta'a. Kanaaf asii coo o tokko jirti miti hin gabaabbata. Asitti o tokkodha. Coo baan irra butaadha. Coobsuu jenna. Asii immoo cooma dheerata. Cooma jenna jechuudha. Asii coo tokko on tokko kan jiru. Kanaaf sagalee gabaabaa corrooqa jenna. Corrooqa. Asii cookii jenna jechuudha. Cookii jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee maal wajjin dhufa? Da. O wajjin yeroo dhufu asii sagalee gabaabaa. Karaa kanan kan jiran immoo sagalee dheeraadha. Kanaaf do yoo jennu asii immoo doo jenna dheerata. Kanaaf asii dorrooba jenna. Dorrooba. Asii doonii jenna jechuudha. Asii immoo doqna.
doqna jenna. Asii doota doota jenna jechuudha. Asii immoo do r mi le dormiilee jenna. Asii yoo dooqee jenna jechuudha. Dooqee jenna jechuudha. Asii fo asii gabaabaa, asii immoo foo dheerata. Foo kanaaf asii foddaa jenna. Sagalee gabaabaadha jechuudha. Asii immoo foon. Asii immoo foksoo. Asii foo dheerata. Foolii jenna jechuudha. Asii yoo fo'aa. Asii immoo fooyyee. Asillee gabaabaadha. Fooyya'uu jenna jechuudha. Fooyya'uu. Ittaanee kan jiru maali? Gaa wajjin yeroo dhufu immoo asii oon sagalee gabaabaa, asiin sagalee dheeraa. Gabaabaa, asiin dheeraa. Kanaaf asii go jenna, asii goo jenna jechuudha. Gogaa. Asii immoo googa jenna jechuudha. Asii gosa. Asii immoo gootaa. Asii gora. Asii immoo gowwaa jennee dubbisna. Asii immoo haa biratti yeroo dhuftu asiin gabaabaa tokko irra qabanidha. Asiin immoo dheeraa. Kanaaf ho jenna asitti. Asii hoo. Asii horii. Asii immoo hoodaa. Asii oon tokko dogoggoraadhaan asii barreeffamtee jirti. Kanaaf oo tokko ta'uu qabdi jechuudha asitti. Kanaaf oo tokko dhiisaati gabaabsaa dubbisaa ho jedha. Asii hojii jenna. Asii immoo hoomaa sagalee dheeraa qaba jechuudha. Asii holqa irra butaa, laan irra butaadha. Holqaa jenna. Asii sagalee dheeraa hoolaa jennee dubbisnaa jechuudha. Taanee kan jiru qubee ja wajjin asiin oon ja biraa jirtu tokko, asii immoo lama. Kanaaf asiin gabaabaa, asiin dheeraadha. Kanaaf asii immoo joo. Asii joorroo jenna. Asii jooraa jenna jechuudha. Jooraa. Asii joogoo jenna. Asii joobiira jenna jechuudha. Asii jooniyyaa sagalee dheeraadha jechuudha. Asii kaa wajjin yeroo dhufu immoo asii ko jenna. Asii koo. Warra asiin jiranii sagalee gabaabaa, asirra warra jiran immoo sagalee
dheeraadha jechuudha. Kanaaf ko jenna. Kanammoo koo jenna jechuudha. Asii ko, asii daa, koddaa. Sagalee argitanii sagalee koo irratti sagalee gabaadha. Ko daa, koddaa jedha. Asii ko lfa, kolfa, kolfa. Asii immoo koo kophee, kophee jedha. Kophee, kophee. Warra asii irraa jiran immoo sagalee maal warra qabanna? Warra dheeraa qabanidha. Kooruu, kooruu, kooruu. Asii kootii, kootii, kootii. Asii koosoo, koosoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru immoo maa biraa yeroo dhufu asii oon tokko sagalee gabaabaasiin, oon lama sagalee dheeraasiin jira jechuudha. Kanaaf asii mo sagalee mo jedhu sagalee gabaabaa qabu, asii moo sagalee dheeraa qabu jechuudha. Kanaaf mormi, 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 mormi. Asii immoo mootii, mootii, mootii. Asii morki, morki, morki. Asii moggaa, moggaa jedha jechuudha. Moggaa. Asii hoo sagalee gabaabaa moora, moora, moora. Asii garuu mooraa, mooraa, mooraa jennee sagalee dheeraadhaan dubbisna jechuudha. Asii qaa wajjin yeroo dhufu immoo oon qabukkee oon tokko jirti. Asii qaa biratti oon lama jira. Kanaaf asii qo jedha. Asii qoo jedheen dheeressa jechuudha. Qoo jedheen dheeressa. Asii garuu qo jedha jechuudha. Asii qo moo, qomoo, qomoo jedha. Asii qooduu, qooduu, qooduu jedha. Asii immoo qophii, qophii, qophii. Asii qoosaa, qoosaa jedha. Asii gabaabaa qo. Asii na, qonna, qonna. Asii sagalee dheeraa qoonqoo, qoonqoo, qoonqoo jedheen dubbisaa jechuudha. Asii immoo kan jiru maali? Saa wajjin yeroo dhufu oo tokko asii sagalee gabaabaa, asii oo lama sagalee dheeraa gama kanaan jira jechuudha. Kanaaf asii so yoo jedhu, asii garuu soo jedheen dheerasaa jechuudha. Asii so ba, so ba, soba, soba jedha jechuudha. Asii garuu sooraa, sooraa jedheen dubbisaa jechuudha. Asii so qu, so asii qu, sooquu, sooquu. Asii so fa, soofa, soofaa, soofaa jedha jechuudha. Asii immoo so ba, somba, somba, somba. Asii garuu soo fuu, soo dheeressee jechuudha. Soofuu, soofuu jedheen dubbisa. Asii immoo taa biratti oon tokko yeroo dhuftu sagalee gabaabaa to. Asii oon lama bira yeroo dhuftu sagalee dheeraa too jedha. Kanaaf asii tola, tolaa, tola, tolaa, tolaa. Asii toora, toora dheeressa sagalee dheeraa qaba. Toora. Asii ko,
tokko tokko tokko. Asii garuu toonii toonii ni dheerata. Toonii. Asii immoo tola. Asii tola maadha. Tola. Asii tooftaa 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 jennee haala kanaan dubbisuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kan beekuu qabdanii qubeen dubbachistuu fayyadamuun lama gochuu yookiin immoo tokko gochuun sagalee yookiin immoo afuuraa somba keessa keenya bahu dheeressuuf gabaabsuudha. Kanaaf yeroo hundumaa lama tanaan qubeen dubbachistuu lama tanaan sagaleen somba keenyaa dhufu dheerachuu qaba. Yeroo tokko taatu immoo gabaabsinee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan baruu ni danda'ama. Viidiyoolee garaagaraa kanaan dura isin hojjedheen jira. Keessaa galuudhaan viidiyoo barumsa adda addaa ilaaluu dandeessu. Afaan Oromoo haala salphaan dubbisuu barachuu dandeessu jechuudha. Namoonni karaa keessan barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Galmooftanii barumsa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Barumsa keenya har'a kana fakkaata ture. Barumsa biraan amma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jedha. Ciao.